Seeraan itti gaafadhee ni kaa'idhe jedha. Wallahi san itti gaafadhee seeraan osoo bira hin gahin ni kaa'idhe isinillee na himaa yoo kee. Laa bira ga'uu miti bira ga'uu miti rakkoon qabu bira hin ga'ini miti. Eenyuun ni kaasii hidhe eenyuun ni kaasii hidhe. Mistira sun sheekaa roobee. Naaka. Ne ani himaa wallahi ni awwala isaan na himan. Garuu sheekaatu hidhe nama sheekaatu hidhe. Namni sheekaa jedhu kuni barra inni abbaan. Laa beeke namni sheekaa kaachiitu hidhe nikaa nama sheekaatu bakka bu'e isiidha moo abbatu dhufe moo akkami? Abbaaleen keessan jira san boota sanitti. Garuu Ishii abbaan dhufe nikaa ka hidhe yoo? Nikaa ka hidhe abbaadha kan. Wallahi qalbitti hin jirru kama dhugaa si gaafataa jira. Wallahi sheekaa roobe akka isin himteetti ni muka kadheera beektanii rabbi na dhiisu isinillee nama rabbiitii himaa. Yoo saalfatte illee dhiisi rakkoon qabu kun shari'aa namni irraa baratuu fi. Namni garii asii ol na fuudhee olii gadi mucaan sun ijoollee lama argate osoo nikaa hin hidhatin. Yoo isin narra fassartanii jettanii garii. An akka namni narra Laa maal fassartan. wala itti gaafattu malee shari'aa Nabi Muhammad taphaa Wallahi billahi itti gaafadhee itti gaafadhee nikaa itti itti gaafadhee. gaafattee itti gaafattee waan san hubattee itti deemta bultii waan ta'eef. An amma Mee keessa seenuu irraa beektanii osoo akkamitti itti gaafattee eenyuun nikaa asii hidhe? Caqasa sheekaa roobee an amma keessa seenee jira beektanii dubbii ijoollee lama argadhee jira. Yoo an amma asii himee isin ammoo shari'aan kun hin ta'u naan jettan maal godha? Tara maaltu godha? Wallahi ni hima. Tarabbiitu caalamoo tarabbiitu caalamoo tiyya saalfatutu caalamoo Nikaa rabbiin saalfatutu nikaa caala. nikaa gizee lama hidhe qaadii irratti illee hidhe gizee lama hidhe boota lama hidhe akkaataa lamatti. Ayyee. Wallahi. Nikaa ka ana na himanii seeraan jechuudha. Seeraan na himanii hidhe. Gizee Hidhee lama miti ka akkaataa lamaan dhageenye ni kenni takkitti hima. Maaliyyoo? Ni kenni takkitti hima. Laal wanni ani Maaliyyoo maal guddaan ati beekuu maal qabdu yaadachiifte wanni maaliyyoo guddaan maal ati yaadachiifte beekuu kuma lama qabdu kan ol qabdee? wanni guddaan ati beekuu qabdu rabbi irraa saalfatutu caala namarraa saalfaturra. Sheekaa roobee Rabbiin naa himaa eeggatu ka. caala nama eeggaturra. Ani seeraan hidhee akka beekutti. Caqasi ka waa lamarraa qullaan taatu. Yoo ka balleessitee badiisan rabbi dafee si dhaqqabe yoo ka sirrima jirtaa wanni sun shari'a magaaxamte haganu. Yoo Maal badirra akkamitti jiraatte rabbi dafee si dhaqqabe waa hedduu keessan tarree rabbi si dhaqqabe alhamdulillahi jetta. Maal Yoo kana kaan himaa kan yoo sheekaa karaa roobee? shari'aa irra jiraattellee waan bareedaa shari'aa gaaxamte siin jenna. Komii namaa irra komii rabbiitu caala. Rab nama saalfatuu irra rabbiin saalfatu caala. Namni nama akka keetiiti hin fincaaya gattaa'a. Sagaraa gattaa'a garaa faltii qaban sodaatiin ilma namaa. Daangaa rabbii eeggadhu. Daangaan namaa homaayyuu miti. Dallansuu rabbi sitti dallanu eeggadhu. Dallansuun namaa Sheekaa homaayyuu roobee miti. ani Jetteen isinitti meeraan namaayyuu homaa miti. awwala maa naan ibsine maal agursitan ani isinitti himne awwala maa naan ibsine naa ibsa awwala. Wanni ani siin jedhu ati fuutee miniitii uf jalaa qabda. Niitii uf jalaa qaba ijoollee lama argadhe. Ilma lama qabda. Ee. Ayyee abbaan ammootiin haasawuma keetti irra baranne abbaan soddaan akkami siin jennaan soddaan nama gaariidha takkaa soddaa akkasiin argine naan jette rabbi haa qajeelchu malee rabbi haa islaamsisuu jette edaa inni kaafiraa jechuun naa galeen islaamne eega abbaan kaafira ta'e intala tana akkamitti nikaa hidhatte eenyu sii hidhee siin jedhe haganuma. Akkanan nikaa naa hidhan akkanan nikaa naa hidhan naan jedhi akkasin natti himi anillee ta shari'aa jirtu sitti hima ta namaa saalfatuu irra ta rabbii saalfatuu ammootiin ta rabbiitu Inni caala. muka sheekaa roobee ani hin himu haga dhaga'utti hin himu. Haga dhaga'utti asirra uummata kanarra taa'ee nama 300 irratti isinitti hin himu. Awwala isin naa ibsaa naa ibsaa awwala. Ayyee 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 bareeda dubbiin ta gubbaan dubbatantu jira ani wanni dubbadhu jedheef namaa barumsa ta'aafi garuu keessaanillee yoo na gaafatte na gaafadhu kaayyee keessaan sitti Maa hima. naan ibsitanii akkaataa amma asumaan. Laa wanni Maarree egaa ana bichaa miti ka faranjii fuudhootu nama hedduu kasaaruu dabaqa maarree yoo. Faranjii iyyuu miti eenyuma tanaa ta dabalee ta girmaa tan akkami fuudha yoo girmaan hin islaamin yoo dabaleen hin islaamin hukmiin tokkuma ta Maarree faranjiitiin ibsaa kan tokkuma. nu ibsaa hukmii hukmii nu ibsaa amma rakkoon hin jiru. Maarree situ ibsuu qabaa iyyuu ati niitii kaafiraaf jalaa qabda abbaan kaafiraa akkamitti nikaa hidhattee kinu akkana nikaa hidhadhe seera shari'aa itti gaafadheeti niini akkanatti nikaa hidhadhe jedhi uummataa ibsii iyyuu kaa. Ani Sirraa sheekatti ibsuu barannaa. qaba sheekan naa ibsuu qaba sheeka ibsuu qaba ani yookaan waa balleessa fa'aa wayitti ibsu san. Raawwattee geeffattee bare ati waan xumurattee bar waan xumuratteef jalaa qabdaa niitii kaafiraaf jalaa qabda. Mee akkamitti nikaa hidhatte akkamitti gaafatte shari'aa? Shari'aa ani nikaa hidhee akkuma faranjii sanitti deemte moo? Lakki seera shari'aati shari'aadhaan bula ani ammootiin biyya faranjii illee jiraadhu shari'aadhaan bula. Shari'aan ammootiin na biraa naftu duuti illee na biraa naftu ani shari'aa kiyyaan jiraadha. Shari'aa itti gaafadheeti akkanatti fuudhe jedhi himi maal kunni rakkoodhaan qabu waan itti saalfattuu miti ati yookaan niitii teetitti saalfatta jechuu bar hanqina qabda jechuu bar guutuun guututti itti dhamanneeyyu jechuu bar. Wallahi shari'aan fuudhe nikaa warra keenya mara itti himee sheeka itti fidanii shari'aatti gaafadhee akkasitti nikaa naa hidhan garuu akkaataa itti hidhan naa ibsaa isin. Lakki sheek eenyu si hidhe nikaayaa siin jedhe achitti moo sheekatu si hidhe moo abbaa mucayyooti moo lakki qaama biraati moo abbaa mucayyoo akkamiidha abbaa mucayyoo naaniin nikaa abbaa mucayyoo naaniin hidhuu hin danda'u abbaa mucayyoo akkami sheekaa mitiin keessa hin jiru san nama sheekaatti naa hidhe garuu. Sheekummaa fi miti abbaan jira. Abbaan wannumaan jira malee hin jiru sagalee maan. Hin jiru ishi nama sheekaatu si hidhe namni sheekaa wayita kana maal jedhee si hidhe isii tana ammootiin itti gaafatamummaa fudhate moo ana waliyyiin jedhee si hidhe moo maal jedhee si hidhe. Ana amma san dagadheera keessan seenuun barbaadu garuu ammoo hin jira akkasiisan dhaga'ee jira waan akkasiisaniin. Ishii gabaabinumatti an si haa himu caqasi. Naa hima kun waan hin barbaadu tanuma. Abbaan kaafira yoo ta'e. Abbaan kaafira yoo ta'e. Abbaan kaafira yoo ta'e. Intalli yoo islaamte. Intala san nikaa hidhachuu yoo barbaadde. Abbaan isii bakka hin bu'u. Abbaan dantaa isii. Anillee akkasuma jedhe. Abbaa wanni gaafatan hin jiru. Caqasi kaa. Mootii godhadhu. Abbaa wanni gaafatan takka hin jiru. Namni isii nikaa hidhuu danda'u qaadii bicha. Qaamni biraa hidhuu hin danda'u. Yookaan nama qaadiin bakka buuse. Yookaan nama qaadiin bakka buuse. Yoo qaadiin hin jiraatin caqasi. Namni qaadiin bakka buuse illee hin jiraatin rakkoo yoo ta'e isiin nama sheekaatti uf kennuu dandeetti na hidhi jettee maayobii hilu daruuraa daruuraadhaaf sun baaba rakkooti. Waan rakkoof namaa baqqa'u jechuu yoo qaadiin bakka takka hin jiraatin yoo kadhabamu taate baaba rakkootiif maayobii hilu daruuraa jedhanii isiin nama bakka buufatti. Baaba rakkootii beekitu waan rakkoof namaa baqqa'u. Isiin islaamtee abbaan isii nikaa hidhuu hin danda'u kaafirri. Abbaa isii wanni gaafatan hin jiru homaa irraa hin qabu. Qaadii shari'aa bichatu nikaa hidhuu danda'a isii. Yookaan nama qaadiin bakka buuse aganu. Kanaan ala namni sheekaa maaliin uummata akka irraa hin qabu. Sirrii Bakka nama qaadiin jirutti. Yoo qaadiin bakka buuse malee. Rabbi na baasini kenni kiyyan jira alhamdulillah. Nyaatam ayi biratti akkami nyaatamte moo sirrii jiru? Ani moo? Hin jira jedhe abbaa kiyya. Argiteere? As bahe akkana boo. Hin jiraa jedhee boo. Itti micciirii jalli ati rakkoo hin qabu. Wallahi lakki nikee Isheen abbaa warqii fi qaruu ta'eeti. Ani moo? Feete qaruu ta'e. Haa atama garuu sheekaan roobee si ibsanii mi? Qaruu ta'e. Sheekaan roobee si ibsanii mi? Sheekaan roobee erga si ibsa waan kana akkamitti akka nikaa hidhatte dhugaartu dubbadhu mee? Hin dubbadhu wallahi. Bakka akka biraatti hidhatte kaa? Wallahi akka garuu. Nine. Hin dubbadhu baali. Bro, talking bro. Ne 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 ne. Mala soo jirta waa sheekaan roobee jedhee. Dhiisi baalii yoo bakka dhiisi maali onlaayiniidha waan ta'eef baashee akkanumatti dhaamsaa jira. Dhiisi bakka sinnaa riyyaa. Akkasuma dhaamsaa jira. Riyyaa. Xabare. Riyyaa. Inni himuu qaba jira. Itti neemsiftanii ani maraattu na seetanii faamilii kiyya ganna kiyya keessa wanni seenuuf. Dhiisi baalii yoon beeka bakka. Xaba sinnaa kee godhi. Alif.